Egaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu farda keen falmi 4 kiiloo situ aane. Alaa egaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu manchaa keelloli 4 kiiloo situ aane. Alaa egaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu farda keen falmi 4 kiiloo situ aane. Egaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu farda keen falmi 4 kiiloo situ aane. Alaa egaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu farda keen falmi 4 kiiloo situ aane. Alaa egaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu manchaa keelloli 4 kiiloo